Gabaabaa saahiban godhaatiin jecha abbootii keenya yaadadhuun dagatin, yaalma koo naman taanetti naan hidhatin, kun dhaamsa guddaadha dhaggeeffatteen gatin jechuun si harkisee bakkatin jaallatin si dhaaba saahibni yoo gaariin filatin. Kana ofiin dagatin, qabadhu siif tola arganne ergamaa jaa nama. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Ashama harka fuunee, kabajamtoota fi jaalatamtoota hordoftoota keenya marti keessanuu, anaa jiraatu, baganaa jiraattan isiniin jecha, har'aan tanallee gaaffii deebii ajaa'ibaa Lataa Qana'ii waliin gooneetu jirraa jechuudha. Lataa Qana'ii eenyu jechuun keessan hin oolamu, akkuma suura irratti argitan kana jechuudha, Lataani isa kana. Kanaafuu gaaffii deebii takka takka kaatee waliin gaafanna, nu waliin tura, haga dhumaatitti nu faana bu'aa isiniin jechuu barbaada. Mee kanaafuu Lataa Qana'ii, ati eenyu mee? Ati eenyu? Eenyummaa kee akkamitti ibsite? Mee nuuf ibsime. Ani Oromoodha. Oromoo safuu beeku. Kufaatii obboleessa yookaan obboleettii kootti hin gammadu. Dhimma nan ilaallanne marquufis boojjitoodhaan hin kajeelu. Natti qorre jedhee hin ciisu. Natti ho'e jedhees hin fiigu. Yoom eessatti argamuu akkan qabu nan beeka. Odeessee dhageessisuu caalaa hojjedhee agarsiisuuttan amana. Gaafa salphinaan natti dhufan kabajaaniin itti dhaqa. Gaafa abaarsaan natti dhufan eebbaaniin itti dhaqa. Gaarii yaadee, gaarii dubbadhee, gaarii hojjedhee kassaree hin beeku. Kun ana. Haaya. Wow, dhugaa hedduu namatti tola. Galatoomi bro. Thank you so much. Inni lammata, mee ati wanni tokko kan naan galle jira, Lata. Namni Oromoon jechuudha baraa fi furguggee gad jedhanii dabarsuu jedhu. Baraa fi furguggee gad jedhanii dabarsuun kuni akkami? Mee mammaaksi kuni sii galee? Haga yoom gad jedhamame? Kana mee sii gale moo atillee akkuma si dhibe na dhibe? Mee bifa walalootiin ummata kana gaafadhu, ummata kanaafillee ifa godhiiti akka nuu galutti jechuudha. An garuu naa galuu dide, maadri baraa fi furguggee gad jedhanii dabarsanii yoo rakkoo wayiillee sitti argamte akkam siin jedhu beeyta, dhiisi, baraa fi furguggee gad jedhanii dabarsuu siin jedhu. Kalaas xayyib, ani kanaa galuu dide, hanga yoomi baraa fi furguggee gad jedhanii dabarsuun kuni hanga yoomi? Waan irraa beeytu qabdaa nuu himi. Gaafa si gorsuu fedhu obsa jiruuf jireenya. Baraa fi murtuttee iyyuu gad jedhanii dabarsu jedha mammaaksi keenya. Ayyee, gad jedhanii dabarsuun gaariidha, haa xiqqaatu haa guddatu. Garuu hanga yoomiitti kan jedhu mammaaksichi hin dubbatu. Kan hubattan jiraannaan natti maakaa yajamaa, baraan murtuttee jalaa hanga yoom gad jedhama? Hanga namummaa baatee abdiidhaan maseentutti? Hanga akka horii dallaa bayi jennaan gabbaatee seeni jennaan seentutti? Hanga hunduu faallaa ta'ee bishaan gaara yaa'utti? Hanga abbaan arge dhufee sirratti fincaa'utti? Hanga offaa taatutti abdii fixxee lapheerraa? Moo hanga duutee baddee godaantutti dacheerraa? Ol jettee ija jabaattee yoon dubbanne dhugaa kee, otuuti dheebuun duutuu ormi dhuga burqaa kee. Yeroon inuma deema, barri inuma darba, garuu mata ol qabatanii jiraachuun hoo kan abbaa? Yoo ati murteeffanne, yoo muranne garaa kee, yoo hin ciranne karaa kee, barri dirqamaan harkisee ol hin qabu mataa kee. Mee kaate waan hedduu ajaa'ibaati, nama dhiba, nama dinqisiisa dhugaa. Mee nama waan ati dalaydu irratti sin gargaara ka ni jiraame, wayita ati waa hin dalaga jettu taakkoo sit tahu, hedduu nama ajaa'iba. Mee kanaanoo akkam jetta, akkamitti ibsuu dandeetta nama yeroo ati waa ni dalaga jettee murattee kaatu taakkoo sit tahu? Bifa walalootiin mee Lata akkamiin nu ibsita, akkamitti immoo ibsuu dandeetta? Mee namni kun akkamitti ibsamuu qaba, nuuf ibsime. Maaliifuu waan ati hojjechuuf karoora itti qabatte san si duuba taa'ee namni yoo taakkoo sitti ta'e hedduu si wantaa jedha. Mee kana akkamitti ibsita akka Lataa Qana'iititti? Yoo dandeesse akkan arguuf bara gaarii wanta qabduun na gargaari. Hin fagaatiin natti siqii, ta'i michuu gaafa xiiqii. Jallina koo na qajeelchi, fokkisa koo na bareechi. Yoo dadhabde calluma jedhiitti dhiisi. Feetus diriirfadhuu ciisi. Yookiin du'ee yookiin fayyuu nan ilaalin millatteeyyuu. Garuu wantan si kadhadhu afaan kee narraa qabadhu. Dubbii hamminaan qartee gobaa nan waraaniin na dhukkubaa. Gargaarsi kee erga natti hafee harrabaan nan cabsiin lafee. Hayyalataa kana gaafii fi deebii akka ajaa'ibaatitti nu deebisaa jirta. Galatoomi siin jechuu barbaada asumaanu. Mee ati akkami aarta? Yoo akkam aarta immoo nyaarri kee kun akkanumatti yeroo hunda taa'amoo guduunfama akkamii kanas asumaanu irra nu bahe yoo gufuunfaa yoo namni waa siin jedhe akkamii hin aartu biroo. Mee kanallee bifa walalootiin kaati. Waaw, walaloo dandeettii walaloo qabda. Mee bifa walalootiin nu ibsi. Nyaarri kee ni guduunfama moo hin guduunfamu ka jedhu kana. Dhageessaa, na dhooftus gufuun mismaarri kan koon guduunfamu nyaarri. Tulluun daandii natti cufu beeka bulee akka inni kufu ganna dhiibu oluman ba'a na kuffiisu inuman ka'a. Hayyeeka, gaafin itti aanu ammas gaafin akkuma itti fufetti jira. Gaafin itti aanu mee nama ufii isaati quba tokko sitti akeeka inni suni akka qubni afuritti garagalte quba hin qabuun si awwalleenu. Mee kana hoo akkamitti ibsita laata? Nama quba tokko ufitti qabutu quba tokko namatti qabutti namni qubni afurii itti garagalu kana mee ati akkamitti bifa walalootiin bifa yeedalootiin yookiin akkamitti ibsuu dandeetta? Mee nuu ibsime. Nama quba tokko sitti qabutti qubni afurii isatti garagalte tammaan isaatuu jechuudha. Kanaafu qubni takka quba tokko yoo namatti qabde ebalu akkasii jettee afur akkasitti yookiin sadi akkasitti garagaltu hin dagatin jechumaa fi irra nuu buuse lataame. Kee kana dhageeffatuuf ta'a namni waan ta'eef kiyya kana lashima. Ati irra nuu buusii siin jechuu barbaadeetti. Yaashee tokko natti qabuutti afur ofiif qabattu nagaa koon siif dhiyeessa akkam jirta amattu. Silaa baaltiif qaaruu si nyaata arrabni kee dhumdhuma boojjitoo luqqifattee bukeessuu feetan dumaa. Qullaa koo gabaa baasuuf muka 50 qorta utuu baaja kee dhiiftee uuba jakootii qorta takka waa'ee jilba koo takka immoo waa'ee dugda anumaan ciree nyaatta anumaan buna dugda. Otuu utiin kufee jettee salphina koo lallabdu ani fagoo ga'eera abjuunuu nan qaqqabdu. Jedhammoo jirren jira yeroo gaarii qabaadhu an deemsa koon jabaadha atoduu kee jabaadhu. Mee yeroon tuni akka tokkotti hin teettu hamas badas qabdi mee kana hoo nama abdii dafee abdii kutuun akkam jetta namni kamuu namichatu mee tuni haa teettu tanaa miti gaafiif deebiidha qissaan san dheertuudha silaa qissaa wayii isinii hima jedheeti. Qissaan nutti dheeratti gaafiif deebiirra waan jirruufi kanaafuu mee nama dafee abdii kutuu mee maal jetta ati lataa qana'ii waan jettuun qabdaa bifa walalootiin yookiin bifa yeedalootiin. Yeroon amaas gaariis qabdi mala abbaa isheef kutta abdii tokkoon badu tokkoon tola kan boorfayyuu tarrokkola rakkinni immoo tulluu miti ni godaanti ni darbiti kaayyoon takkaan galman ga'u bubbulanii nama ta'u. Mee kaati gaafii xumurreeti jirra. Gaafin inni dhumaa ka'an si gaafadhu ollaa jechuun maali mee? Abbootiin teennaa mee maal jetti? Ollaan durii fi ollaan ammaa akkami garaagarummaan isaa mee maali? Ka durii maali? Ka durii abbootiin keenya kafana jedhuun ka ammaa hoo akkami? Kanaafuu kana nuu himi viidiyoo hin dheeressinu haga gaafii birootiin walitti deebinutti gaafii keenya asumarra dhaabna mee kana nuu deebisi. Akka abbootiin jedhanitti ollaa jechuun kafana bulanii itti gabba'u. Nama jabana kanaaf garuu ollaan kafana miti amma sooftiyyuu hin ga'u. Dhamdhama ollaa isaan beeku eebichaa ta'u damma feesbuukiif tiktookiidha ollaan nama yeroo amma. Waan maxxanfame laaluuf galgalaa fi ganama inni ollaa inni labu. Taajjabumaaf gaafadhu bilbila wasiila isaaf kan adaadaa isaan qabu. Akkas gaati gaafiif deebiin kana fakkaata obboleewwan kiyya akkam isinitti hin tolle garuu hangaafin dhumaa tunnaa taatee jirti. Firri duraanii yookiin ollaan duraanii kafana ka ammaa ammootu sooftiyyuu hin ga'uudha. Sooftii magan. Meeqa kennatu lakkoofsa warraa qaba laata? Anarraa'u isinirraa'u. Ayii wayi bara kana. Dhugaa jedhe lataa kana. Anis atis lakkoofsa hin qabnu. Nan sobe moo? Mee lakkoofsa jawaala keessa seen ilaali. Lakkoofsa adaadaa teetii ka abbeeraa keetitu hin qabdu. Ka obboleessatu nama meeqatu qaba. Ka haadha fi abbaatu marti hin qabu. Nan sobe moo? Akkas obboleewwan kiyya, akka isinitti tolu abdiin qaba. Viidiyoo kana like, share, comment gochuu hin dagatina. Yoo isin gammachiise yaada keessan koomentii jalatti ibsadhaa isiniin jechuu barbaada. Aga viidiyoo birootii fi yaada birootiin, viidiyoo haarawaa fi yaada haarawaa walitti deebinutti nagaha nuu tura. Comment, like, share, subscribe bakka diimtuu san akkanattees kan yeroo takka faaxilleen takkatti boksiin itti bu'i, maammadoon immoo takkatti teksaan itti bu'i. Bye bye. Suuta natti siiqe, maqaa isaas natti hime. Na baruu barbaannaa maqaan koo Ibliisii, maqaan koo kan biraa Abbaa Gammachiisi. Fata jechuu feenaan bakka deemtu dhiisi. Lakkin dhiisu jedhee nanuu mana Rabbii, jechaaf gochisaallee yoo na raase qalbii. Ibliisis naan jedhee, atuu dargaggeessa, takka fataa jettee hubachuu dandeessa. Fata jechuu feenaan saahiba koo ta'ii, salaata kee dhiisi, wajji deemnaa ka'ii. Zinaas dabalatee kan shiishaa fi kamrii, natu harkaa qaba kan hundaatu amrii. Yeroo gabaabdutti haala si mijeessa, baasii tokko malee anatu si geessa. Abshiir saahiba koo jechuun na jabeesse.